Bareedaa koo, abbaa konkonaa koo, gurraacha koo, adii koo, ija koo bakka Bashannansiisuu bakka. Qaalii koo jedhani. Ayyee. Ayyee. Abbaa manaa koo jedhee, abbaa manaa koo kabajamaa jedhee, abbaa manaa koo kabajamaa, damma koo jedhee, dammi kan nyaatamu bar. Nama argita mana abbaatti giif. Waan ijoolleen koomentii hunduu si faarsaa jiran maal taate ati haye. Namni sin faarsiin hin jiru, wallahi nama 900 fo'e as jala jiru hunduu yaada yaada isaa kennataaraani. Bakka borinsi faarsa egaa amma hariifatte. Nama biraatti ergadheen geemii taphadha adda. Borii lafa kaa'adhu. Laa laa, na ariifanne, na faarsitu malee asiin deemu. Abada. Maal ariifadha? An alga ciisaa jira, zanaa jira, eessa ariifadha? Maal qoteen bulaa maseen akaasu mala alaa qabu ariifataa hin jiru. Karuutti walitti nama. Bakka geemii tokko qabadhu ayyee. Si faarsa. Ayyee. Yaa Rabbi, maal jedheen faarsa laata? Seenaa aslii faarsumaaf didde garuu. Maal jedhee faarsu laata? Rakkoo bar. Taappii godhaa hundi keessan na faarsitu. Faarfamuu qaba. Aslii faarsu seenaa jalqaba gaafa hojii Maal alatti si shiroo birrii jechuu fudhannee wallaalee lafa. bar, rakkoon keessan Arabiffa dubbisuu hin dandeessanu meenoo laallachuu. Ani maal hin balleessere? Haati faatee tokkollee as jala Xibsiidha jirti. jedhe, xibsiidha jedhe tama. Xibsiidha dure. Wallahi xibsii miti, tamaaf shiroodha. Xibsiidha wallahi, shiroo miti, mana sana shiroonuu hin jiru. Mana maatiiti bar. Ee, xibsii nyaattanii bar. Garuu tamaami miti reenumaaf sin nyaate isaa. Xibsiidha. Tamaamini soosu akkami naataatiin fuudhuudha jedhanii itti si agarsiise bar, yoo sanatti akka farda sangaa utaaltaa lafa laaltu. Anaaf tamaamini biyya ta'uu beektu. Yeroo sana bar nu wal fuudhuu yaada hin qabnu. Seenaa Ati ajaa'ibaati. yoo sani diyaaspooraa ta'uu yaada qabda, karaa Liibiyaa deemte. Wallahi gaafa sana nu wal fuudhuu yaada hin qabnu, hiriyaa normaalii turre. Osoo akkasiin Liibiyaa deemtee jiraatte silaa yoona leenca naa kennitaa bar. Baankii kan Maal miti bar, daataan na jalaa dhumuudhaa ka'ee san intineedha malee. Daatuma kana nu rakkisa, yeroo sana waa isiin hin jiru mana hojii keenya. Amma maal godhaa kan hunda nu gaafate. Seenaadha Akkatti bira yaadadha. qabne beekaga. Anasii gad tuqeen balleessee kan biraa ergare. Fira kan koo yeellaasisuu hin barbaadu. Ittiin gama albaa xalamaa. Ijoollee jaalala uummata qaba. Maa akkas sodaattu silaati? Anfiroonni kan koo akka as ta'anii qalbii caban hin barbaadu.